Maraatitti kadhatu gabba'eena dubbachiise jechuudha. Ishee ani icciti ishee dubbadhe an ishee abaareeraan nan arrabse abaarsoo fi arrabsoon garagara. Ani ishee nan arrabse malee abaareeraan ina baarre bar garabbii. Maaliif otuun icciti ishee beeku isheen kadhatte jiraatte hin heerumne jiraan ikkoo nama ishee godhe mishee jiraani abbaan qabu jechuun fayyoo gad deebitu fokkeeftuu mataa faraancaa qiciicaa kana garbittii kana kan fuudhe ikkoo jiraanii maqaatti godhe. Wallahi maqaatti godhe jiraan kana fuuchuuni gad deebitu biyya Arabaa keessa ishee waggaa meeqa galtee waggaa meeqa achi ol deebitu bashannantuu kana innuu maqaatti tolche bar jiraadhaaf kan kadhate. Dhageessani har'asi manuma keenya keessa jirti mana koo keessa jirti jechuudha har'as gola keenya keessa jirti jaarti qoyaan irra gadi hin buutu bakka ofii dubbattee na dubbachiisti bar siyaa fuudhuu jiraan fayyoo fuudhuun qabu biyya Arabaa rakkattitti jette xayyee biyya Arabaa hundi keenya yoo rakkannee dhan biyya Arabaa amma hundi keenya yoo rakkannaan deemne si dabalatee xayyee biyya Arabaa yoo dhaqame dhiirri nama hin fuudhu dhiirri jiraan fuudhuun qabu si fuudhuu qabachuudha mitiire jireenya keessa bukaa'ee asiin bukaa'ee achiin bukaa'ee ana maal nagashiree habibti maal nagashe isa qomoxxate gadi qomoxxate ati kan kee sirreeffachuu hin barre bar anu ko waan maamana bira jirtu see kaameeraa keessatti ishee ilaalee haasa'aa bar isuma dhuguma waan na bira jirtuun see bar besmaatu qaamaan arge akkaman godhan waan amma akkasin na haasoftu ishee ilaalee waan na bira jirtuun see kabajamtoonni hordoftoonni kiyyaa hundi keessanuu galatooma baay'ee galatooma warri baay'ee nafaana dhaabbattan jechuudha. Isin warra gowwamu miti. Isini har'as boris warra shawwadamus warra gowwamus warra namni isin gowwamsu miti. Isin pirankii illee beektu, soballee beektu, diraamaa illee beektu jechuudha yeroo hundumaa. Namni isin irratti hojjechuu yoo dhufe illee beektu dhugaaf soba isaa adda baafate. Nagaa Waaqayyoon duba keessaniif haa baay'atu. Kabajamtoota hordoftoota fayyoo jaalala akkam jirtu ani baay'ee nagaa koo galata Waaqaa ta'u nagaan jira fayyaan jira natti bareedeen jira jechuudha. Seexanni gamaaf gamanaa xurumbaa ishee afuufteeyyuu irruma keessan deemaan. Irruma keessa jechuudha. Xurumbaa afuuftuyyuu irruma keessan deemaa jechuudha. Mo'eeman deemaa jechuudha. Kanaafuu intalli ro'oon kun jechuudha. Har'allee nan dhiisne. Har'allee viidiyoo makorraa hojjetti. Jettee isa dura faa piraankii faa hojjennu dhugaa gootee haasofti. Mee fayyoon amma mana ishii bulfachuu hinuma wallaaltettanii yaaddu. Fayyoon niitiin deemtee biyya Arabaa qodhiiqaa oltee dhuftee kan shittiin xiqqaatti jettu mana ishii tiriit gochuu hin dadhabdi jettu yeroo ofii kennitee kan ishee hojjetattu yuutuubii irraa iyyuu sabiibti isumatu fataana godhaar ati maa iyyita yuutuubii irraa iyyeeni bar kani birrii tokkoon gaafadhu ani jaarsa kiyya maallaqa ofii kooti immoo waan tokkoon even kan ijoollee iyyuu san gaafadhu ijoollee kiyyaa uffanni waan barbaade yoo barbaachise karaa barbaade deemee dhaqee waan barbaadu ijoollee isaatiif waan barbaadu haadha beekamti irra caala dhaqeeta waan barbaade bitasheen isas hojjechaa jira. Waa'ee mana keessaallee nama tokkoon qaban ofiidhuma kun hojjetadha. Ammanatti utuu ani nama akkasii ta'ee jiraan nafaan hamma kanaan ta'a. Jiraan koo baadiyyaattuu haa dhalatu malee kutaa 8 yeroo baratu kan inni magaala Finfinneetti galee magaala Finfinneetti guddate habibti. Nama magaalatti guddate. Nama midhaan magaalaa nyaatee guddatedha. Keessa darbee mana kireeffate nama alaa nyaachaa ture hoteelarraa nyaachaa turedha. Oswaan kanas hundumaa muwaas maalis hin qabu ta'e jiraan nama gadi jedhee nafaana jiraatu miti. Akkati bifa isaa ilaaltu miti ishee. Amma waan isin bugaruu niitiin kun waan maal na yaadachiiste seetanii kanaan dura yeroo an biyya Arabaatii galee jiraatti heerumu ijoolleen baay'een girri amma yoo jiraatte warri yaadachuu dandeessu baay'een keessa warri kaanillee hin jiranii warri kaan yuutuubii cufuu danda'u imeelii jijjiiruu danda'u baay'een isaanii hin jiran jedhee yaada baay'een warri muraasni garuu jirtu dubbii kana akkamitti fayyoon nama akkas fakkaata heerum Suudaaniidha namichi isheen namatti heerum har'a garuu fayyoon kadhattee heerumtee naan jette.
argitani afaanuma salphina kee himetu deebi'ee ulfina kee hima kan jedhu isa kanadha. Kaleessa jiraatu uffataa turani namni baay'een ishee dabalateeyyuu dheengadda kaleessa maal fakkaataa inni bifni isaa ijoollee akkamii irraa deessi kana ijoollee akkamii deessi faawurri jedhetu jiru dhugaa waaqa dhirsa fokkisaatti heerumoo kan niitii fokkistuu fuudhuun ijoollee akkamii dahu lammata immoo suuraa akkamitti faana ka'u nama baay'ee akkas jedhee hamilee kiyya namni baay'een illee na cabsaa ture dhugaa dubbachuudhaaf. Innaa namni garuu kan laalamu qabeenya isaatiinis miti bifata isaatiinis itoo hin taane eenyummaa namummaa keessa isaatiin ilaalama. Keessa isaatiin bara kana namni qabeenyaaf illee hin baggaramu humaaf illee maaliif hundishuu akka galaanaa yaatee darbiti. Unkaan kana miti namnu amma barakaan qabu namnu lib jedha nama ati har'a jireettu boriin jiru. Kanam namni don't care jedhe waa'ee lafarraatiif ati garuu dhufaatii mti keeyyuu of tuulummaadhaan dhufte lakka ati bukoofte waan dhabdee fi of tuulummaadhaan dhufte. Ani jiraa kadhadheen itti heerume jecha jiraan jedhe si yaadachiisu biyya namaa keessaa kottu galii foon si nyaachisu yoon dadhabee shiroo si nyaachisee sin jiraachisaa dhugaa waaqaati. Kun isaan dubbadhe toon taane isa jiraan dubbate dhugaa waaqayyo waaqa jiraata akkasii. Foon si nyaachisu yoon dadhabee shiroo si nyaachisee sin jiraachisa kottu. Jiraan ani biyya Arabaati yeroon jiru sumunii na gaafatee hin beeku yeroon dhufe sumunii fidinaan jedhee hin beeku. Even gaafa dhufellee kan taaksii nu kaffalee raayidiidhaan nu geggeessee isadha. Obboleettiin koo jirti, hiriyaan koo tokko jirti. Suuraallee amma hin jiru natti fakkaatu silkiin koo formaatii ta'eera. Viidiyoon isaa garuu TikTok irra jira. Viidiyoon isaa TikTok irras jira. Viidiyoon isaa ammallee istoorii shoortii irras jira. Innaa isa isheen of kiyaa kan shii bukaa'ee baxabaxamee kan shii iddoon qabamu dhabamee an hunduu bukaa'ee waa'een gaa'ila ishee jechuudha. As uftee durumaa kaasee immoo namoonni warri gaa'illi isaanii jalaa badee qallaalii gaa'ila namaatti hinaafan. Mee miidiyaa kanarra deemaa ilaala eenyutu gaa'ila namaa keessa seena. Ishee heerumtee baatee gaa'ila namaa diskitimti dabalata immoo warra itoo hin heerumin hiriyaa qabda taanaan isaan dhufanii gaa'ila kee jisku. Of eeggannoo nun barbaachi. Isheen amma achi teessee mortuun gaa'ila ishii sababa dura maal hallattee heerumne amma kan uftee dhiiga boosu maal akkasii godhanii fi dhiiga boosa ijoollee irratti maal laallanne waan si fakkaatutti maan heerumne yoo xiqqaate amantii kee nama fakkaatu amantii kee nama qabutti maan heerumne har'a ga'anii har'a nan du'a. Tayyib dura maa hin ilaallanne jalqaba indaa'um isinuufuyyuu barumsadha niitii kanarra wanti ga'e jechuudha. Isin hunda keessan ganaa warra heerumtaniifiyyuu barumsadha. Nama jalqaba indaa'um kan isin ilaaluu qabdan tokko faratti nama amantii keessanii wal fakkaatu. Maaliyyuu haa ta'u musliima taana musliim kiristaana taana kiristaana ortodoksii taana ortodoksii kalaas kana ala hin barbaachisu. Dhaqee gara kottan deebisa yookiin gara yoo fedhii keeti bakka. Garuu wanta beekuu qabdu dhiirri amantiisaa dubartiidhaaf jedhee hin jijjiiru. Dhiirri abadan hin jijjiiru. Deemaa nama baay'ee sarchi godha laala. Dhiirri hin jijjiiru. Dubartootuma kanatu baay'inaan dubartootatu amantii isaanii jijjiiru. Mee miidiyaarra dhaqaa ilaala baay'inaan. Dubartoonni baay'een amantaa jijjiiranii hin heerumne. Dubartoonni baay'een hin jijjiirre. Maatii keenya keessa iyyuu jira wanta akkanaa jechuudha. Kanaafiyyuu ati kaleessa eengaddayyuu of hin beektu. Ana waa'ee kabaja mana keenyaa odeessita. Abbaa manaa ishiin kabajuu innasitu faana jiraachaa jiraare amma gaafa lola amma mooqa danfisaa walii kennaa walii wallolanii bara. Hin wallolta taanaan aajjaa uksiisaa miti. Marqaa afaan kaa miti. Gulola taanaan loluma lola keessa kabajni hin jiru. Sijjammar kabaji walumaa galattiyyuu lolli akkamitti kabaja keessa jiraata. Wal kabaja akkamitti wal lolama. Wal kabaja taanaanuma durumayyuu waliin tuqxu. Walittiyyuu hin dubbattu. Garuu gaafa rakkoon dhufee haati manaaf abbaan manaa kun viidiyoo waraabamnaan malee kanaa ol wal cafacafaa oolu mana keessatti. Nu warra miidiyaa waan ta'eef dubbichis kan miidiyaa waan ta'eef malee mana keessa baay'ee walitti ni buuna. Abbaan manaa fi haadha manaa dabara. Algaan hin jiru. Hin dubbannaa, hin mari'annaa, dubbii keessa wal loluun hin jira, walitti araaramuunis jira, dhiisuunis jira. Kanaan malee namni iyyuu walii akkamitti wal faana haasoftee wal amansiistare.
ofii kee jalqabaatu ofii hin kabajne kabajaab ati abbaa manaa korra maal qabdaa qoy dubbii wanti san zooroo dubbii wanti fidaarti bar dubbii obboleetti jiraati moo fira jiraati xabaqaa jiraati kana fuudhuun qabu kun isaa hin maltuyyuuti jiraanii qoyme jiraan hojii bareedaa qaba jiraatu ishee nama godhe maalan dura nama miti na kadhate biyya arabaati nagashe dhugaa waaqaa karoora waggaa lama jechuudha xumureeni yaa xumureera yeroodhaan dhufu garuu tikkeetti iyyuu fidadheen dhufe waan isin ajaa'ibu dhugaa waaqa tikkeetti fide indaamaan astureeyyuu tikkeettiin koyyuu darbinaan madaamii hin uftamoon uftoonaan nan dhufa jedhee iqaamaan kiyyayyuu haareffameera anamma kanattidha kana inni dhufe biyya arabaati yeroon dhufummoo jiraa jechuun gaafa waraqatayyuu ofiisaa kan geessedha finfinnee irraa ka'een biyya keenya finfinnee irraa ka'ee ofiisaa waraqata geesse gaafa jaarsa ergates ofiisaa faana dhaqe hamma kanatti dhama'eetu ishii ageesseetta amma kana dhama'eetu kana hamma kana keessatti immoo baasii tokko na hin gaafanne dhugaa waaqaati ijoollee kootiin sii gafadha guyyaa tokko jechuudha sijjammar ani birrii waan jedhamu harka koo keessa hin jiru an akkaawuntii sin qabu akkaawuntii obboleessa koorra jira birriin kiyyayyuu jechuudha ishee muraasaa malee inni kaan immoo mana amboodhaa naa bitee ture mana kaaree 200dha mana dhoqqee ofirraa qaba manichi mana dhoqqeeti amboodha maana mamma ammoo man hojjedhe jechuun baay'eeyuun hojjennisi birrii muraasni ishee nafte moo sarra turte ageessitta yeroo baay'ee akka namni dubbatu nama gooti ani waan tokko manaatti simbinne manaafis umaan goone awwaanan qabullee ammallee taana iddoon irra kaa'in jira jechuudha ammallee gaafa xumuramuun argitu kanaaf jiraanii kadhatee jiraatti kadhattee heerumtee jireenyi ishiyyuu haca barabbaramee ture waggaa tokkoyyuu haca barabbaramnaan jiraan ishee dhiisnaanii maalee itti dhumarratti tolchi bar jiraa kan kadhattee heerumte bar galtee kadhattee heerumte jiraan hojii bareedaa hojii gaarii qaba bar nama ishee fuudhuudha onjokkoo namaa gooticha namaa bareedaa namaa yoo hojjaa ta'e yoo maal ta'e simbo qabeessa amala qabeessa bar jiraan amma fayyoodhaaf mala jiraan abbaan kaku fayyoodhaaf mala gaafa laaltan jechuu amman jedhama akkas hin malaaf hin jedhama xayyib kottu teerumika itteerum silaa jaarsi keessi hanparaphare miti wasaktittiin iddootti heerumtu kan wallaalte ati ammallee yaanni koshee ishii moo waan argaaru see silkii keessaan ishee laala bar keessi kiyya gar malee waan boba'eefidha bar of hin beekne laala of hin beekneen kan shii sirreeffachuu hin beekne laaqamtuun dhuftee jireenya namaa laaqxi ageessetta ani koo cimina kootiin kan biyya kana keessatti hafe cimina kiyya shamarran meeqadha kan biyya arabaatti deebi'e mee lakkaa'ame meeqan isaaniiti kan tokko daheellee deebi'e meeqan isaaniiti kan taa'ee deebi'u ani garuu cimina ajaa'ibaa waanan qabuu fi bakka miidiyaa kanaanis waan ta'eef jiraallee gargaare innillee haa hojjetu malee jiraallee gargaare kan asitti hafe cimina kootiin kanammoo beeknaan amannaan iyyuu kan waggaa hamma kana jaaffaan afaana jiraachaa jiru ani isaa taanaanidha wasak ofii kee kan keessa tortoraa sana dhaqi sirreeffadhu shi narratti hin fuune isa jette immoo sitti hima ammallee ragaa afaana jechuudha silaa fuudhee radhee afaanii baase sitti hima fuudhee raasiin jedha kaawwatee ishee faana laayifii isaa qaccaa laayifii isaa dabarsaa bakka miira isaa minaamiidhaan dhamachaa siimmoo sii qoroccoo jechuudha siif immoo jechuudha ati dura gara amantaa kana keessaa baate isa faana heerumte amma immoo gara amantaa keetti deebi'e hin deebitu taana sin ajjeesa jedhee xayyib maaliif dura ati ilaallatteen heerumte maa ilaallatteen heerumte balleessaan eenyudhas koota akkuma seera amantaa keessanitti koottaa murteessa seera amantaa keenyaatti namni tokko amantaa keetti ala itti heerumuu hin dandeessu bakka itti heerumuu hin dandeessu nama amantaa kee qabutti heerumuu dandeessa jalqaba gaafa jalqaba kanaa ala seeraa aladha
ofii kee seeraa ala deemtee munaagdee har'a ijoolleen siifaa gaddaniif moo siifaa boo'aniif sirreeffachuu dandeesse dhaqi sirreeffadhu jireenya koo keessaa ba'i. Ba'i harka fudhadhu jireenya koo keessaa.